Dhibama hunda isaatu toora toora qabsiisi seensisi. Tole. Hundi namni tokko akka nafa. Tole. Adaraa dookumentii sun akka nurratti hin nurratti akka hin beekamne. Dookumentii sana dhoksi mana kiraa kaffaltee fixxeerta miti. Fixee qarshuma 500 tafe. Tole bakka. Seensisi dhibamatti ta'a. Ishi በጣም ጥሩ በጣም ጥሩ ተረኛ ተረኛን seen ol seen noor noor taa'e noor baga nagaan dhuftan amajji qaabee dhiisi amma caluma dhitaa maal sin gargaaru Dhagnaan qabachuu dhufe. Yaa? Harkaan qabachuu dhufee nagumaati maa balleessa dhiisi dhiisi dhaqna lammaffaa qabatta kittaannaa dubartootaa hin qabatta rakkoo qabu kuni kuni keezii salphaadha hin miidhin immoo na jala hin miidhin kan ormaati hin miidhin na jala Miidhuma rakkoo qabu. Dhaqna akkami jechuun akkamittis qabuu dandeenya jechuun daa'ima xiqqoshuudha jechuun. Hin ariifatte. Wanni sagaraa fi fincaan biddeen dhaqna qabaadha sagaraa fincaan biddeen. Reefuun xumuree dhufe yaalatti. Rakkoo qabu kan keen taatire kan kee fayyadamna kan isaa fayyadamna irra qabatte booda sun ta'a seen ka keecha keecha seen tooye wanta jechuun sakakattaane kara itti deemutti deemu. Haa ta'u ariifadhaa. Tole tole tole. Machi kottu. Maali? Wanni nu mudate kun agartee ture keesiin ulfaataadha. Kittaannaa dubartoota jalqabne inneetuma kan dhiiraa nutti dhufe. Ka ati gimbanyaa turte duraanuu. Mitiire? Bulukkeetti kanas fafalaxu suma beeka. Mitiire? Kana waan ta'eef keesii kana ati qabadhu. Ati qabadhu keesii kana. Anuma jedhame waan kana isiniif yeroo. Miti. Sirraa deema ati bulukkeetti falaxuutti beekta waan ta'eef ni atumti qabadhu. Anuma hidhaatu waan kana. Beektu miti ree. Maal wajjumaa hin qabattu ati keesii kana. Ani keesii durbaa tan qaba. Keesii durbaa tan qaba. Maalidhaa inni ati rooguma dubartii qofa Inga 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 aseen aseen waaqayyoon nu gargaara. Mee irraa fuudhii qabu kana anuma siin jedhe. Maali isin maal duratti hin ergitu? Mee maraa marra mee irraa fuudhati. Mee irraa hin fuudha koo irra kaa'e. Abaati wanti kun maa maal inni kun daandii bishaan highway wanti kun. Inni era baay'ee tokko keesii qabu Phaawulos darbuu qabu hospitaala hospitaala walii arguu qabu. Maal antee kana irraa maqaruu qaban iskabaatarii to'anii hunduma isaa irraa kaasuu dabalame. Hin dandeenyu dhiisi. Waan hin dandeenyetti seenuu Ni akawu kan jedhu kuni keesiin kun nu saffisa. Ni akawu irraa kaasanii maal antee Waami riifarii barreessina. ijoollee kun asitti dhaabatee poolisiin asitti dhaabatee tasa. Baay'ee laalu. Warraa qabda maal dhaabbatee Kun garuu oduu mara mareellee wannoo kanaa inni qo'ime. Qo'ime qo'e qo'e qo'e. Rakkoon qabu tan qabu. Murteessitee. Wannoo oosa hedduu taasisu. Ashama ashama jechaadha. Maalidha ka wanta sitti siyaamne fi keesiin kee keesii ulfaataadha. Kana waan ta'eef isa kana ittoo Phaawulos ergina. Kan si hin danda'amu achumatti iddoo xigganaa sani achumatti akkuma goggodhani mummuraniitillee ittuma qaxxalanii ta'ullee ittuma qaxxalanii haa goggodhan. Rambassaa wayii. Akkasuma itti geessu. Maqaa hin jira. Kanuma keetiin qabin maqaa. Rakkoon qabu kanuma keetiin qabin. Suuraasi. Suuraa suuraa qabdaa. Beeku kanuma keetiin kanuma keetiin qabin. Isaan isaan immoo waliin Kanan shakkamaa. Lammummaan Zimbaabuwee wayii fakkaata. Barreessin ta'a rakkoo hin qabu. Darbaa darbaa Bee kenni tole tole boo hin kenni. Beektaa Eh, kana dura akka Kuteenya. nama ajjeese mana hidhaa seene. Eh? Dura hin jedhu. Eessi. Akkasitti nama ajjeese mana hidhaa seene. Ajjeese. Waan akkana riiskii akkanaan fudhannu ufuma keenya ol ta'e. Ati immoo nama xuruudha nama nagaati. Kenniif mee. Bara jireenya kootti nama akkaan keeti. Mee balbal hin jedhin kenniif kenniif mee. Ekkoodhu. Dooktar Waxxeetu na ergee ettaan. Amajjiinis cinaa jira jedhina. Phaawulos godhu Phaawulos nu wayya. Maaltu si mudate maal ta'a? Dhimmi isaa keesiin isaa laalamuu qaba. Keesiin isaa laalamuu qaba. Mee maqaa kee maqaa kee. Jechaa jira naa galeera. Maqaa abbaa keetii. Maqaa haadha keetii. Maali bakki Abbaa haasa'aan jiruunis? Naa galeera na walii taanee dhumtu tasmaan maali mee hin jedhu. Akka nama dandeettii addaa qabuun ta'e. Tole. Soddaa qabdaa? Gaafii qaxxaamura akka namni gaafatu. Eenyutu sirraa harcaase ilkaan kana? Gubiidha. Gubiidha. Rakkoon qabu keessa keessatti ilaala. Keessatti ilaala. Keessa seeni. Keessa seeni. Ol seensisi. Amajji ol seensisi. Dhaqee ol seensisi. Maali dhibee sombaatu si qabe maa dhukkubaa mee? Ayizoo ayizoo. Dhaqee mee seen keessa. Keessa seensisi.